Nagaan isiniif haa ta'u. Har'a sagalee Waaqayyoo keessaa isa lammaffaa Saamu'eel boqonnaa 9 walii wajjiniin ilaalla. Kutaa kana gaafa ilaallu Daawit sababii Yoonaataan kaleessa gaarummaa isatti agarsiisaa tureef sanyii Saa'ol keessaa namoota baay'eedhaaf gaarummaa akka itti agarsiisaa ture kutaan kun lafa ka'a. Dabalee namichi hojjetaa Ziibaa jedhamu tokko sanyii Saa'ol keessa yookaan immoo hojjetaa Saa'ol kan ture naannoo sana jira. Sanyii Saa'ol keessaa namni amma ammaatti gaarummaan ittiin agarsiifamni jira jedhee gaafa gaafatu namicha Miifibooshet jedhamu tokkotu jira. Ilma Yoonaataanii inni immoo miilli isaa nachuuyyuu naafaa hojjechuu hin danda'u homaa waa hin baasu jedha. Daawit garuu namichi kun eessa jira jedhee qorannaa gaafa geggeessu namichi kun biyya keessaa baafamee mandaraatti galee jira. Mandaraa keessaa mandaraa Loodibaar jira. Ganda Makir ilma Amiyeel lama jedhamu tokko jira. Namichi kun miilli isaa lachuu maaliif naafatee jennee yoo macaafa qulqulluu laallee isa lammaffaa Saamu'eel boqonnaa 4 lakkoofsa 4 irratti bara lolli baay'een ka'ee Saa'ol akkasuma Yoonaataan du'an sana keessaa lola sanaa baattuu mucaa kanaa utuu baqattu mucaan kun mucaa kanarraa yookaan immoo baattuu isaarraa kufee miilli isaa lachuu naafate. Namichi kun yookaan immoo Miifibooshet yeroo naafatee umuriin isaa nama waggaa 5 ture jedha macaafi qulqulluun. Umurii sanatti waan naafateef dhiphaa yookaan immoo yaala ga'aa waan hin arganneef naafatee hafe. Namichi kun mucummaatti waan cabeef ifa nagarree jireenya nagarree harka namaa qajeelaa mana namaatti gala. Waaqayyo garuu karaa Daawitiin Miifiboosheti yaadachuu waan barbaadeef mandaraa Loodibaar keessaa akka inni dhufu godhe. Erga dhufee booddee Miifibooshet akka jedha Daawitiin ati mootiidhaa ani garuu homaa waa hin baasu. Ana akka nama saree du'aa maala waa'ee si baasaa waa'een koo akkamitti sitti dhaga'ame jedhee seenaa baay'ee haasa'uu barbaannaan Daawit akkasittiin jedhe har'aa booddee maaddii koorraa nyaatta. Dhaalli akaakayyuu keetii Saa'ol hundinuu siif deebi'a jedhee dhaala isaa hundumaa erga deebisee fi booddee namichi kun jireenya haaraatti fufe maaddii Daawit irraa nyaata. Miifibooshet jireenya haaraa jalqabe. Jireenya kaleessa argee hin beekne. Jireenya kaleessa jiraatee hin beekne. Jireenya kaleessatti fufee hin beekne jiraachuu jalqabe. Yoo Miifibooshetitti seenaa isaa qorattan kutaa kanatu macaafa qulqulluu kana keessaa isinitti mul'ata. Ziibaanii hojjetaan Saa'ol durii kun ilmaan 15f hojjettoota nama 20 qaba. Hojjettooti isaa kun guutummaan Miifiboosheetiif akka hojjetaniif Daawit ajaja baase. Kanarraa kan ka'e Miifiboosheetiif bara darbe hin barbaadamtaa dhaala siif ramaa mata duree jedhu lijjii ilaallaga. Jireenya keenya keessatti biyya lafaa kana keessatti firaan gatamuun jira, hiriyyaan gatamuun jira, dandeettii dhabanii gatamuun jira, qabeenya dhabanii gatamuun jira. Waaqayyo garuu nama barbaada, dhaala nama hirmaachisa. Namichi kun takkaa seenaa kana yaadatee hin beeku. Yaaliin akkasii naa godhama jedhamee hin beeku. Nama naafaa jirana. Firriyyuu hin jaallatu, obboleessiyyuu hin jaallatu, obboleettiinuu hin jaallatu, abbaa faadhiyyuu hin jaallatan. Namichi kun hojjetatee jiraachuu waan hin dandeenyeef gargaarsa namaa barbaada. Namni hin jaallatu. Namni kan inni jaallatu nama qabeenya qabu, nama beekumsa qabu, nama bifa qabu barbaada. Namicha kanaaf garuu Waaqayyo gaafa ka'ee karaa Daawitiin goree nama mandaraa keessatti gatame irraa maaddii mootii irraa akka nyaatu Waaqayyo godhe. Namicha mandara keessatti gatamee jiru kanaaf barbaachi ta'e dhaalli abbaa isaatii akaakayyuu isaatii kaleessaa akka deebi'uuf ta'e har'as jireenyaan cabdee mul'ati kee cabee abjuun kee cabee karoorri kee cabee nama keessaa baddee riyyaa keessaa baddee namaan gadi kan jiraattu ganamaa galgala kan boossu tarree namaatii kan gadi buute jirta harki Waaqayyo ol siif ka'a seenaan kee yaadatama dhaalli siif rama hin barbaadamta barcuma kaleessa irraa gadi buute haalaan yeroon kallattii garaagaraan irraa gadi buute keessatti Waaqayyo harka si qaba si deebisa barcuma ulfinaarra hin teessa guyyaa tokko. Maaddii ulfinaarraa hin nyaatta guyyaa tokko. Dhaalli haaraa tokko siif rama guyyaa tokko. Yoo Waaqayyo jedhe waan haaraan hin ta'a. Yoo Waaqayyo jedhe maaltu hin ta'u. Inni Miifiboosheetiif bara dabarse. Inni Miifiboosheetiif mandaraa keessa barbaachise. Siin rakkina keessaa si baasuu hin dadhabu. Siin gidiraa keessaa si baasuu hin dadhabu. Siin lola keessaa si baasuu hin dadhabu. Siin dhukkuba keessaa si baasuu hin dadhabu. Siin yaaddoo keessaa si baasuu hin dadhabu. Ati garuu amani. Waaqayyo warra gataman hin barbaada. Waaqayyo garee warra fira hin qabneeti. Waaqayyo garee warra nama hin qabneeti. Waaqayyo garee warra humna hin qabneeti. Macaafa qulqulluu abboota firdii boqonnaa 11 gaafa ilaaltan mandaraa keessaa baay'eedhaan biyya keessaa baay'eedhaan obboloonni Yiftaatti kaanii Yiftaan biyya Xoobitti sokkisiisan. Biyya Xoobiin naqee Yiftaan biyya Xoobii keessa gaafa taa'u namoota gatii hin qabnetu Yiftaatti dachee. Seenaa Yiftaa akkasin turre maatii gidduu ture. Garuu jireenyi isaa baay'ee isa duriirra caalaa itti hadhaa'aa ture. Waaqayyo garuu waa'ee Yiftaadhaaf jedheetu warra miidiyaanitti lola tokko kaase gaaficha.
warri obbolooti isaa kaleessaa isa jibbanii lolli warri miidiyaan isaanitti kaasan kana hundumaa waan ilaalaniif nama isaan keessaa tooftaa lolaa beekuun qaban. Yiftaan immoo kaleessa muuxannoo tokko qaba. Lola loluu hin danda'a. Tooftaa beeka. Lolee mo'achuu hin danda'a. Maayireega isaa qaba. Badhaasa isaa qaba ture. Isa booddee kaleessa ijoollee tarii har'a maanguddootatu Yiftaa dhaqee hadaraa kadhata araara. Kottu deebii yoo ti dhufte malee diinonni keenya nurraa deebi'uu hin danda'anidha. Dhaamsa kana gaafatti erganii Yiftaan dhaamsa kana fudhatee hin dhiifne. Yoon dhufe maaltu ta'a jennaan kaleessa haalan qabdu ari'an. Kaleessa waan xinnoo irraa ari'an. Har'a garuu abbaa biyyaa taataa jedhan. Waan hundumtuu harka Yiftaa jala galaa ajajaa nuu taatee nu geggeessitaa kottu jedhan. Kaleessa garuu maatii keessaa dhaala dhabee ari'ama. Kaleessa garuu waan xinnoo irraa ari'ama. Waan xinnoo irraa gaafa ari'amtu iddoo xiqqoo tokko gaafa kaatu miindaa xiqqoo irraa gaafa kaatu jireenya xiqqoo keessaa gaafa ari'atamtu hin boo'in. Waaqayyo maaddii guddaatti si baasuufi Waaqayyo jireenya guddaatti si baasuufi Waaqayyo dirree ulfinaatti si baasuufi Yiftaan barbaadamee dhufe kaleessa barcuma xinnoo irraa ari'atanii kaleessa dhaala xinnoo irraa ari'atanii har'a garuu biyyi hundumtuu ansaa ta'e. Har'a garuu jireenya hundumtuu kan isaa ta'e. Gaafa biyyi lafaa sitti duulu gaafa obboloonni sitti duulanii gaafa firri sitti duulu maqaatiin qabne gaafa sirra ka'an hojiitiin hojjettee tadhanii gaafa si hadheessan boossee gadhiitii abdii kutattee ofirra gadi hin taa'in. Waaqayyo balbalan bana. Waaqayyo si yaadata. Barbaachisiif ta'a. Dhaallisiif kennamaa jabaan abdii kutattee ofirra gadi hin taa'in. Yiftaa barbaadanii fidan. Sagaleen kun irra kan keeti. Namaan gatamtee kan jirtu. Lafatti jirtu namni kan hin beekne. Lafatti itti gatamte namni kan hin beekne. Waa'een kee mandaratti biyyatti maatiitti kan hadhaa'e. Waaqayyo maqaa kee hin mi'eessa. Waaqayyo seenaa kee hin mi'eessa. Hadhaa'e nafu jireenya kee. Guyyaa sitti dukkanaa'e bariisisee Waaqayyo. Jireenya sitti hadhaa'e mi'eessee Waaqayyo. Waan hin jirre jiraachisee Waaqayyo. Balbala haaraa sii bana. Tarree warra jiraatanii hin jiraattaati. Tarree warra yaadduu kan hin geessaati. Gatamee nafa jettee yaadin. Waaqayyo warra isa manatanii balbala hin bana. Kanaaf sagalee Waaqayyo akkas jedha. Yoo Waaqayyo jedhe nuyi isa kaanitti darbuuf jirra kan jedhu caafamee jira. Ibroota boqonnaa 6 irratti lakkoofsa 3 irra caafamee jira. Kanaaf isa caalutti darbuudhaaf jirta. Gatamee nafan se'in. Guyyaan dhaala hirmaachuu sii dhufa. Guyyaan barbaadamuu sii dhufa. Namaan gatamuu waanuma jiru. Firaan gatamuu waanuma jiru. Obbolaan gatamuu waanuma jiru. Yoseefiin obboloota dabarsee gurgure. Yoseefiin obboloota ilmi kee bineensa nyaatanii abbaa manaa boossisuu micaa gurguratanii birrii gargar hirmaatu. Warra dabarsanii si kennan gooftaan harka keetti hin fida guyyaa tokko. Ati garuu ijaarratti baata miti. Maaddii ulfinaa agarsiifta. Kabaja kee argu warri har'a si ari'atan. Namoonni baay'ee namaan jibbamamtan. Namoonni namaan ari'atamtan. Namaan iddoo dhabdan baay'ee isaan dhiphatina. Waaqayyo guyyaa iddoo sinii kennu qaba. Warri har'a iddoo xiqqooti si ari'atan guyyaa tokko baga gammaddee harka kee dhufuun oola waan ta'eef. Kanaaf hin barbaadamta barbaachisii godhama dhaalli siif hirmaatama. Kanaaf seenaa kee gatamaa fakkaatu kana jireenya kee duwwaa fakkaatu kana Waaqayyo jijjiiruu waan danda'uuf jabaadhuun dhaamsa kooti. Kanaaf hin barbaadamta dhaalli siif hirmaadha. Nagaatti.